Nama miidiyaa irraa waliin taatu, ijoollee ganda isaanii meeqaa shaara irratti gadi darbu adda ba'anii shaara irratti gadi darbite. Nama akkami yaa wallaahi, nama yaanni micayyoo kanaan naa galuuti warabbal kaaba. Yoonuma maqaa kiyya keessatti qimama bakka maqaan kiyya nama. Wallaahi, amma mucayyoo tokko ijoollee ganda isiiti waggaa meeqa mana takka keessa waliin jiraatan annan beeka imaanii. Shuuf. நைட்ல என்னென்ன சாப்பிடுவாங்க? Of jettee mucayyoo walleenuu sammuun fayyaan qabuusaa shaararra gad darbite waan ayyaabasita warabbal kaaba. காலையில இட்லி வந்து Shuuf, micayyoonis ta nama gabroomuu miti hin fadhuu jettee biraa baate. Shuuf. இல்லாட்டி கடையில வாங்கி Walleenuu san ijaan irraa qabdi, isiitu san faa mana siitu qabeeffaa naan jechuu barbaadde ta'e hin beeku maaliif akkana barbaaddu. கடையில வாங்கி சாப்பாடு வாங்குவாங்க நீ வேற. Maali qoy jechuun obboleetti an dhageeffadhu. இதுக்கே Aan ilma dhiiraati, si wajjin dubbii hin barbaadu. Please, nan tuqin, sin tuqu. Nan tuqin, sin tuqu, waa'ee kiyyaa keessaa bahii utaali waa'ee kiyyaa keessaa. முன்னாடி ஒண்ணுதான் சாப்பிடுவாங்க அவளைக்காய் அதெல்லாம். Amma dheengadda sammuutii yaaggaaruu dhiisi booyi maal dhiisare maal dhiisa ani yoo isin didde salee ofirraa dhoowwa robbal kaaba. Hai akka nam akka nan beeka miidiyaa akka isiin nama wanni jettuuttis ofirraa dhoowwuu hin danda'a. வீட்டுலதான் அங்க அதிகம் சும்மா சும்மா hotel. Amma dheengadda maal jedheen laal gastii na galchite, isin haadha faaxee arrabsa seete ol na galchite, namoota haadha faaxee arrabsanii waliin obboleettii tiyya waa'ee haadha faaxeetti wajjinan kaasinii. Ani si kabajaa, atillee kabaja kee dhiifadhu, akkasumatti nan kaasinii jedheen wanni kiyya maqaa kiyya. Badi asii jettee gad na buuste sababa maqaa kiyya nan kaasin jedheen wargitanii. Amma deebitee har'allee maqa live irra teessee waa'ee dhimma kiyyaaf haadha faaxee ol qabsiiftee ittiin na qeeqaa jirti. Please. Warri micayyoo tana dhageessan silaa micayyoon maraattuudha naman dhageessu nan beeka, namni ammoo isii tana beekta yoo jiraate namni dhageessan dhowwaa. Wallaahi wabillahi. Yoo na xuyxe ammoo walii gabbaana. Hai. Moo bakka namni nama arsiitii walitti dhiyaatu hundi isumaaf diina. Obsaa micayyoo jimmaa san isa maraatu ta mana keessa teessu ta kophaa maraattee rabbiin maraachee kophaa mana keessa teessi, ollaan waliin taatu, aalii waliin taatu, miidiyaa irraa namaa waliin taatu, namuma isii wal taatu hin dhabne, namuma tokko kanuma namuma arsiitiin saahiba agarraan akkanumatti itti baareetti micayyoon. Maali namni akkanaa rabbi sodaadhu? Hai. Isiin bakka namni nama arsiisanii wajjin illee deemu diinuma ishiiti. Maaliif hin diina ta'a, maaliif haati faaxee obboleetti kiyya nama an jaaladhu durallee nama waliin nu buuse argite akka hin taanetti walitti buune walitti araaramne, obboleetti kiyya qaalii argite, nama haadha kiyyaaf birrii naaf erge haati faaxee kaayiroo teessee dhageeffadhu sitti hima, obboleetti kiyya ummaa kiyyaaf haadha tiyyaaf kaayiroo teessee nama birrii naaf erge. Na abishaklak. Wallahi dhageeffadhaa jara keenya, ani naman tuqu argitanii nama anaa takka nama daangaa malee live irratti ba'ee namatti buuse argitanii hin beektan. Warri booda dhageessanii mi? Namni booda argite wanni jettan ani mucaa maraattuu tana wajjin dubbadhu ani maraataadhaa miti, ani kadiir garuu argaadhaa dhagayaadhaa jechuu barbaadeeti. Ani dhageessanii mi? Nama akka itti haasoftu namoota wajjin haasoftuu beekuu qaba namni. Maaliin itti dawwala yaake? Hai, bakka namni hundi Bangaalomaa fi Suudaanitti fakkaata mucayyoo rabbi sodaadha. Indee? Wallahi namni hundi Bangaaliif Suudaanumatti fakkaata mucayyoo moo maali shaklii kee Suudaanii fakkaata jara keenya. Please, ijoolleen jimmaa kan isin dhiyaatan silaa nama dhageessu hin qabdu, ijoollee ganda isiitu namni akkamitti ijoollee waggaa meeqa waliin jiraattu, wallahi nama waggaa meeqa waliin jiraattu sababa guyyaa tokkootiin uffata alatti gadi darbitee fi si galee laa san walleenuu ijaan irraa qabdi hin beeku mucayyoo ganda ishii galtu si galee mucayyoon wallahi. Ka bal'aatti gad lakkiftee biraa deemte. Imaanii wallaahi imaan san leenca namaa. Azela yoo jiraatteefu dhugaa siin jedha wallaahi. Hayi. Dubartoonni keenya nama akka imaanii san barbaada nuti. Nama jala gadi hin jenne. Kanaaf please Oromootii dhaggeeffadhaa. Mucayyoon nama jalaa hin dhageessu. Sii galee? Nama hin dhageessu. Nama gandasii ka Jimmaa hin dhageessu. Nama gartee Oromoo kutaa biraa hin dhageessu. Nama isiin dhageessu yoo jiraate ani isinitti himadha isinit gabaa. Lakkii hin dhaga'uu yoo jette ammoo isiniif beeka. Wallaahi ani yoo salee ofirraa dhoogga. Yoo akka isiin beektutti miidiyaanis yoo barbaadde. Eenyu Samiiraa moo eenyu maqaan isii rabbii jedhi maraattuu mucayyoo maraattuu aaliin waliin ta'a amma nan beeka mana ganda ijoollee Oromoo takka galti. Nama tokko wajjin gadi baatee guyyaa takka akkana intala Oromootti jira. Ee wallahi. Aalii waliin taatu ollaa waliin taatu lafan namaa waliin taatu samin namaa waliin taatu. Tayyib rakkoo qabdii dhiis haati maal sin jette isiin leencaa jalaa murame jaan kunoo haati faateetiis miciyyoo nan bifne kingi hogguutaan leenca kan nuuf irraa fudhattee harkaa qabdi. Miciyyoon maal balleessite? Kadir. Hello. Ilan dhageessu. Oh Munira niin dhagaa dubbadhume. Micciyoon sabboontuu jimmaa saniimi. Eessa taa dheengadda amma haadha faatee itti hojii loltu san maqaa kiyya nan kaasinii jedheen nama wajjiin yeroo amma dheengadda maqaa kiyya nan kaasin jennaan itti dhiifte dabbaal koottu nama wayii luchee isii gadi deebistee saltaa yoo isiin taa'uu didde. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kadiir Obsisha Muni hundi keessanuu akkam jirtan? Khalidoo welcome. Nagaa qabdanii? Nagaa jira, nagaa jirra. Baga jiraattan uummata qashtii. Ati wayii fi obbo takka muudii. Sila lola eessumaa wal geettan eessumaatti yaa'anii jechuun maaluma mee atillee silaa nama tuqaan jirtu nagayaan jiraataa jirta. Sila namni maalirra wal ergataa wal gaya isiillee amma yoo mana isii dhaqu kun sirra deemaarti beeyte. Maali inni Aanaa rakkoon? rafuuf jirti. Hai ma. Amma waa'ee kee haasa'ee artee. Indee kana hunda edaa inumaatu mana banatee silumaa muluun arrabsuu eegalte. Silkii laman qabdu ati silkii laman qabdu. Tilifoona lama yoo qabaatte ilaaluu hin dandeessa. Amma reefu bakka malee seente. Amma reefu bakka malee seente. Muutirra kaadhaa muutirra kaayyadhaa. Laa hawla walaa quwwata illaa. Baay'ee Mee guuta kan muut godhadhaa. Kadir sagalee kiyya hin dhaga'amu. Ni dhaga'ama Muniira. Okay, dhalaaf jette ati dhiira dhalaaf waliin qixxaatiin ka dhalaa dhalaa jiraame dhalaatti gayyaamna shigginyi. Lakkii Shigginyi maqaa harargeeti kiyya jiraame ati dhiisi. Muniira Wajjin maqaa dubbatin. kiyyaa unan kaasini lakkii an amma barlaa ijoolluma gartee booda manguddoo minaamin jettee mucayyoo maraattuu akka saree maraatten nama hunda cicciininaa kana sii galee cicciniintu kana argaadhaa maqaa kiyya akka nan kaasnee jechuun barbaadeeti amma liivii kana seene beekteen. Maaltu walitti si fide siif isii maalirra wal loltan eessa wal beeytan? Ani wallahi seenee amma mana isiin jirtu dhaqee ofirraa dhoowwa wallahi hudduu haadha sii salee ofirraa dhoowwa ani. Dhaqee anaan jamaan beeku. Dhaggeeffadhu wallahi seeraanii si faarsaa seeraan qixaaxa naa fudhattaatillee dhageessaami. San booda laasti geemii taphanneeti kama carrashaa taphanneeti baana. Si faarsamoo jechuun akka eegaa barlaa namni kun akkatti nama faarsuu qaba akkana na faarsi jinatti himadhu re wallahi yookaan akkamitti beeka namni ammaleekaan taane. Akka nama fiqirii narraa si qabu deemuuti. Ahaa akkas hin jettu an bar wanii sabboontuu qabsooytuu intalaa siin jeef akka intala Oromootti si faarse. Anaa bosona galee yoom argite anaa guyyaa takka ih jedhee yoom argite sabboontuu naan jette bosonatti. Wallaahi billahi waan beekaa kofla koflan taa'ee namuun kofalchiise fedhii malee. Kuni gocha seeraan alaa namarra raawwachuudha. Okay. Yenee Maal jette? Maal jettee mee naa deebisi. Hojii haasawutti hin jirtu. Laa laa laa. Wallaahi. Wallaahi akkuma nama sii dawwalee fudhadhu ayyee. Wallaahi. Ay. Ay. Salaamtallee siiniin jaati waalaikum salaam anuma jalaa jii. Beekaa ture. Sanuu si jalaa qaba. Yaa waa miskiina rabbi. Wallahi cubbuun attaataa dhiisi bakka dhiisi. Yaa waa saba biraa yoo azaaba seene beekaa. Bakka dhiisi. Kitaata kiyya diduu deemta. Kitaata kiyya diduu deemta hin ta'u. Please warri bashannanuu feetan mana kiyya kana follow godhaadha. Gizee hunda dhufnee akkatti isin tattaphachiifna. Wallahi qixaata Wanni isin irra jiru mana kana follow gootanii yoo waan kennitan dhabdan tap tapii qoftinuu nuuf gammachuudha. Warra support nu godhu jala deemtanii. Fiitiyya. Yanee lubbuu. Wallaahi silaaniif hin danda'e hodhadheetiin sitti hodhadha. Maal gaa dhaggeeffadhu akkaan beekuttiin si faarsaan jeemiin yookaan hin fadhu qixaanni kee dhumee jiraa kiyya naa qixaaxamta. Yoo dhumes rakkoo miti. Maal hodhattee natti Laal akka abbaa laal dhaggeeffadhu akka waan abbaa qomaaxaan harka isaan jibbu jaalatee wajji nyaata. Kanaafuu qixaaxa si qixaaxummattiin jira qixaaxa kiyya deemna dhumatee jira kalaas. Leennoo qoflaa yeroo nu harkaa fixu jirta. Hayi. Wallahi sanii miti Kadiir dhaggeeffadhu sanii mi rakkoon qabu beekte. Jechuun ka haasawa afaan Oromoo kana beeka afaan namni irraa waliif fahamu yoo ta'e rakkoon qabdu beekta. Garuu afaan ati haasoftu afaan maalii akka ta'e ni I don't know naan galu anuma mataa kiyyaayyuu. Nama Sanii gaafa rakkoon qaburee afaan Oromoo laal nama miliyoona ati Oromoon Arsii qofa seetaa bar yookaan Oromoon Harargee qofa si fakkaata. Oromoon laal nama miliyoona 100. Guyyaan nama miliyoona meeqaan dhalata. Akkasumatti afaan loqonni isaan haasawanii isa hedduudha. Jedhu kuni maali silaa bar afaan Oromoo yoo ta'e rakkoon qabu. Ati beekuu baattuu sanniin beekaa mire beekeetii sitti haasa'u jira. Ati furadhu kaa jaalalatti qabadhu. Haya jaalala keessa jirraami. Hello. Yanee lubbuu. Hedduu takkaan si yaade yaa. Ah. Mee maalumaan sii ta'a kaa. Jechuun inni jiraa mire. Yaa Rabbi. Ati nana amantu akkamisi godha. Wayne ati qaalii namaati yaa. Way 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 way. Jaalalli ta'e kaa. Kalaas kalaas nama farshoo dhugee haasa'aa jiru fakkaata kalaas fixatte. Okay. Let's me dhagee. Sareeti.